Rakkoon jaalalti fiinxa sii ba'uu yoo feete, obboleessa kiyya, ililliin akkas irraan duune, obboleetti tiyya, gammaddee jiraachuu yoo feete, namatti heerumtu, nama fuutu firraa laali. Rahaa harkattu dura filannoo firraa laali. Rakkoon kana jechuudha. Filannoo osoo hin filannee waan hin taane seentu, gammachuun eessaa dhufti ree? Yoo ati niin sirreessa jette, isiin diigaa deemti. Yoo inni isiin niin tolche jette, inni facaasaa deema. Isiin jaalalaan kan yoo jette, inni jibbansa kanna. Inni jaalalaan kan yoo jette, isiin jibbansa kanniti. Yoo niifi filannoon isaaniin tolin, waan hin taane hoggaa walitti dhufan jechuudha. Kanaa dhufa. Yoommoo filannoon tolte, akka Rabbiin jeessan taate. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها dhufa. Mallattoo Rabbiin tokko ta'uu irraa haadha manaa gaarii isinii kennuun, abbaa manaa gaarii hoggaa walitti dhufan, jaalalaa jira, rahmataa jira. Inni mana dhufuuf boqonnaa argata. Isiin inni guddaa dhufe boqonnaa argatti. Ni imaadha jechuudha. Yoommoo filannoon hin tolin, walijjin deemtu kaa miizaana bar, kophee miila miila akkam karaa nama ooftu. Rakkoon amma tana miila miila. Yeroo filattu, gammaddee jiraachuudhaaf nama filattu firraa laali. Dubartiin irraa taa arrabni hanqattu akka dheeratu jira. Arraba isiin nama arrabsitu. Jechuma nagayaa kan isiin jettu hamilumas cabsiti. Jaalala maal qabdaa, gadumas keessatti jeesaa deema. Dhiiraas akkasii jira. Filannoo filadhu baa kiyya firraa jechuudha. Haya, maaliif wal bultii ijaaruun tun koofiyaa namni mataa irra kaatee deemu koofiyaa jechuudha. Eega namni nikaa wal godhatee ayira Rabbiititti wal fuudhee, kuni akka koofiyaati jechuutti gaafata mataarra kaayee deemuu qaba jechuudha. Rabbiin guddisee jira sha'anii bultii ijaaruudhaa kana. حتى سماه بالميثاق الغليظ jeen, aaddii jabduu jeen, baallama jabaa godhe jechuudha. Wal fuudhuun baallama jabaa, baallama. Tanaaf aaddii irratti kitaaba Rabbiitiin, heera Rabbiitiin namni dhugaa bultii ijaaree, bultiin tun itti gaafatama qabdi, gara lachuutu jabeessuu qaba jechuu namootu. Haaya, obboleessa kiyya qaalii, obboleettii kiyya qaalii, gurraa guurii fuudhi. تبادل الهدية بين الأزواج. Hadiyyaa hasii fiddu isiinis. Atis ikraamiyyaa hadiyyaa fidiif jechuudha. Jaartii waa fiduun, waa walii kennuun, waan xiqqoo takka bittee kennuun jaalala fiddi. Meeqaatamtu jira? Mee mana, mee magaalaa nageessii jettiin, uffataan bitadha. Dubartiidha. Ni geessa. Waa hunda wali qabattee galti. Isaaf waan xiqqishoo takka hin bittu. Dubartii irraas takkanaan jira bara. Kanuma silaa inni maallaqa kafalu kana waan kana fuutee hin bittuuf. Hadiyyaa walii bituun jaalala bareechaa deemti. Hadiyyaa walii kennuun jaalala fiddi. تهادوا تحابوا jee Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Badhaasa walii kennuun, hadiyyaa walii kennuun jaalala fiddii jee. Sheekh Albaanii seeya godhe jechuudha. Ammaas jari lachuutu abbaa manaatii haadha manaatii haqa walii eegu. Jaalalti isaanii akka toltu yoo fedhan, haqa walii eegu. Jaalala haqa walii waqaan namu walirraa qabu walii eeguun barbaachisaadha jechuudha. Ammaas san qofa suni maali? Haqa walii eeguun tola walitti ooluudhaan, akka Rabbiin وعاشروهن بالمعروف je, akka Rabbiin jaalatu sanitti wajji jiraachuudhaan, hamtuu walirraa qabatanii, hamtuu ifii walirraa qabachuu, wal jechaan wal tuquu dhabuu, hojiidhaan wal tuquu dhabuu, arrabni isaa hamtuun dubbachuu dhabuu, arrabni isii hamtuu dubbachuu dhabuu, isaan lachuutu وعاشروهن بالمعروف, amala akka Rabbiin jaalatu wajji jiraachuu jechuudha. Akka Rabbiin itti ejetti, Rabbiin akka yoo dhage. فإن كرهتموهن, yoo waa, فعسى أن تكرهوا شيئا, yoo waa takka irraa jibbite alma dhiira, yookaan isii irraa jibbuu mala, yookaan isaa irraa jibbuu mala, beekadhu. ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Waan ati irraa jibbite san tasan caaltu khayrii guddoo Rabbi keessa kaaya jechuudha. Tanaaf Rasuulli صلى الله عليه وسلم maal jedhe? لا يفرك مؤمن مؤمنا. Mu'minni mu'mina takka hin darbu, jibbeen dhiisu jechuudha. Isii jibbee darbee biran kutu. Maaliif? إن كره منها خلقا رضي منها آخر. Amala tokko yoo irraa jibbee, tokko irraa jaalata jechuudha. أخرجه مسلم. Ilmi namaa 100% guutuun qabu, waan takka walirraa jibbitan, ta walirraa jaalattan ta biraatu jira jechuudha. طيب، وروي عن ابي هريره رضي الله عنه، حديث صحيح خيستي، انه قال، ارجما ربي كجي: استوصوا بالنساء. Dubartii tana khayri dhaamaaf. Waan kayrii hunda fa inna almar'ata khuliqat min dili, ilma dhiiraa dhaggeeffadhu, cinaacharraa uumamtee jira Rasuulli. Wa inna a'waja shay'in fi dili a'laaha, irra jallaan wanni cinaacha keessa jiru gararreessaati. Yoonii fi niin diriirseette ni cabsita, caccabee dhuma. Wa in taraktahu, yoo dhiifte jallina sanirraan deemu, akkasumaa wajjin wajji jiraachuu jechuudha. Maaliif? Sa'a dura yoo qaceeltu taate, sa'a booda jallinaa qabaachuu isiin mala, irrinan dhabdu jechuudha. Khayrukum khayrukum li ahli jee sallallahu alaihi wasallam Rasuulimmaas. Fiinteen dhiiraa nama caala jechuun, nama sadarkaa qabu jechuun, nama jaartii biratti gatii qabu, nama jaartii biratti amala gaarii qabu, nama jaartii amala gaarii wajji jiraatu kana jechuudha. Waan khayrukum li ahli jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Anis caalaa keeysanii warra kiyyaaf ni kaddama, amala gaarii. Rasuulliin arrabse takka arrabsee hin beeku. Namni Rasuula jaalattu, Rasuulli dhala dhaheetis hin beeku, arrabsee hin beeku, jechi hamaan afaaniin ba'u. Mana keessa ni kaddama, dhiifama godhaafi, irra dabraafi, jaalala kannaafi. Aayishaan bakka isiin isii gartee sanuu laguun maareen itti jirtu kana ni beeytaami. Foon isiin ashiin irraa kutatte faa bakkuma isii saniin kutatee nyaata. Kaasa isiin asiin irraa dhugde, ha gororri isiichi irratti hafee jiru faa achiin dhuga sallallahu alaihi wasallam. Akkana jaalala kannaa ture namni Rasuula jaalattu jechuudha. Tanaaf jaartii ilma dhiiraa jaartii irratti hinaaftee jaalachuu qabdu. Ghiiratu ala zawja. Ilmi namaa hinaaffaa yoon qabaanne, kanuma deemuun hoggaa kun dhufees tottolfadhu jaani. Bargariin saahiba kiyya tokko dhufe, koottu jeenii, kofoo ajaa'ibaa tanatti keeysee tolfattee, maal jettee, rifeensichi gootee dhuftee teesse. Karatti hoggaa deemoo, haadha mana kiyyaa tanaan wal baradhu jira. Warra dayyuusa ajaa'ibaa hedduu jira. Hinaaffaa qabaachuu qaba namni. Jaartii isaa tana keessatti jaalachuu qaba. Hinaaffaa goytuun baanoon hinaaffaa jaalalaatiin baana jechuudha. Tayyib, jaartiin isii namni hinaaffaa hin qabne dayyuusni jaartiin isaa TikTok irra jirti, Facebook irra jirti, YouTube irra jirti. Dayyuus bakka hundaan dhaabbata, jaartii chubarra dhaabbatti bakka hundaan tolfatte cinaa teessee. Hoggaa dura fuudhee bar fideeniiti ani nama agarsiifatan hin beeku. Ani isaa fuudhee hojii ciisuu deemaa, warra gartee miidiyaa kanaa hin beeku. Hoggaa dura ol fuudhan, mabruuk jaani, Facebook irra dhaabbatti, TikTok irra dhaabbatti, bakka hundarra jirti jechuudha. Kana ta'uu hin qabu jechuudha. Maaliif? Haaya, obboleessi kiyya, jaalalti fiinxa akka baatu yoo feete, gabaabdumatti akkuma gartee nyaachiftee obaaftutti hirriba isiitiis hin irraanfatin. Hirriba isii kuni waan Rasuulitti ajaje sallallahu alaihi wasallam, kuni beekamaadha. Oka jaalalti keessan akka fiinxa baatu yoo feetan, mistira walii tiisaa, mistirri keessan alan bahin, akkuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam itti ajaje jechuudha. Ammas akka jaalalti fiinxa baatu nafaqaa dirqama, nafaqaa baasi, bakiilan ta'in jechuudha. Akka jaalalti san fiinxa baatu dogongora walii baadhaa, irraa walii irra dabraa kana jechuudha. Jaalalti akka fiinxa baatu isii barsiisi, diinis akka barattu godhe, hin dhoorkin jechuudha. Yoommoo takkaa lamaa sadii wal qabaatte, wal qixxeessi. Jaartii lamaa sadii yoo qabaatte, haqa isaanii eegii, wal qixxeessi jechuudha. Tayyib, wannaaniin xumura gabaabdutti imma dhaamsaan tokkooniin xumuraa. Haaya, dhaamsaaniin xumura. Dubartiidhaafis waa 16 sii dhaamaniin gaggabaabsaa, gurraa guurii fudhadhu. Dubartiifin dura dhaama, dhaamsa kanaaniin xumura. Isaafis waa 17 dhaamsa gaggabaabseetiin irra fiiga. Tokkoffaa, obboleettii tiyya, wanni beekuu qabdu, yeroo hundaa wanni beeksisuu qabdu, ati number one jechuu qabdu yeroo hunda, lakkoofsa tokkoffaati jiruu tiyya keessatti nama akka keetii takkaan agarree. Waan kana beekuu qabda jechuudha. Beeksisi waan akkanaa kana. Si malee akka keetii takkaan agarree, tokkoffaadha ati itti himi jechuudha. Lama, ihtammi bikulli maa yakhussu fi kulli jawaanibi hayaati. Waan gartee jiruu isaa keessatti waan isa waan inni qabu hundatti yaaddawe, jiruu isaa qaddamuu, tajaajiluu, waan godhu sirraa eegamu hunda godhi. Sadii, obboleettii Islaama, qaddimi lahu kulla kalimaatin xayyiba. Jecha gaarii jaarsa keetiin jee, jecha fokkotaarraa fagaadhu, hamtuun si afaan hin beeynu, jecha gaarii malee hamtuun si afaan hin beeynu, akka ililliin jaalalaan duune. Afuri, yeroo hundaahu yeroo tee keessa kee keessatti. Yeroon akka jirtu itti himi, hattaa biiziillee yoo taate. Yeroon itti himi, yeroo kanniif isaaf. Biiziillee taatu jaarsa keetiif yeroo kanni jechuudha. Shani, yeroo biizii taatellee biizii ta'uu kan hin garsiisin. Yookaan bilbilaan itti bilbilii dubbisi, yoo si bira hin jiraanne meesejjii xiqqoo takkallee ta'u ergiif jechuudha. Jahaffaan, guyyaa fakkeenyaan sii godha gaa. Guyyaa sabtii yoo kanniteef alada sii kanna. Jechuun ati dura gartee chi yoo kannite waan san caalu sii kanna jechuu, gabaabduun siin jee. Waan gartee takka yoo kannite 100 fudhatta. Torba, kullama kaana ikhlaasuki lahu, yeruma gartee dhugaadhaan jaalalti teetis isa dhugaadhaa, kaddamuun teetis dhugaadhaa taate san caalaa harkatta isarraa. Saddeeti, yeroo hunda yeruma gartee sariiha taate wanni si afaanii bahu hunda wuduuha. Dirree bahii dubbadhu waan dubbachuu feetu. Jaalalaas dirree bahii dubbadhu. Jechi kee jecha dirree bahi waan dubbattu hoggaa taate akkasumas si wajji jiraata. Wuduuha qabaadhu. Nama jaarsarraa waa dho'isaa deemu hin ta'in. Nama if keessa waa liqimsaa deemu hin ta'in. Waan rakkina qabdu dirree baasi, waan qabdu dubbadhu jechuudha. Isaa wajji wal mari'adhu. Sagali, waan xiqqoo fi guddoo irrattis walii gali. Osoo bultiin jaarreen duratti. Walii gali, hubadhu, waan jiru hundattuu irratti wal hubadhuutii aduun guyyaarreen bal'a. Haaya, itti walii gali heerumu jechuudha. Akka si dura jaartii qabuu fi kan qabnees waan haala inni jiru hundaa'u waa hunda beeki itti seeni jechuu gabaabdumatti. 10, yeroo hundaa'u waan dalaydu hunda haaya isaa jecha akka dalaydu beeksisi, waan gootu hunda jechuudha, isaa jecha, jaalala isaatiif jecha. 11ffaan, waan inni hin feene dalaguu irraa fagaadhu. Waan diin kee hin feene dalaguu irraa fagaadhu. Waan rabbi dallansiisu hin dalagin osoo inni illee ka jaalatu taate. Waan jaarsi kee hin feenes hin dalagin. Waan rabbiin sirraa hin jaalannes hin dalagin. 12, hoggaa jaarsi kee waan takka siin jee itti yaadii, waan kana hoggaa siin jee irraanfattee biran kutin. Maaliif kuni yoo waan san darbitee kutte kabajaadha irrisa. Waan san itti yaadi kuman isiin jeetti, jechanni isiin jee hundaa'u hojitti jijjiiri jechuudha. 13, haaya, yeroodha agarti niyyaa sii wajjiin fiinxa bahee jiraachuu isaa, sitti yaadda'uu isaa, yeroo hunda jaarsa akkasii hoggaa agarti yeroo hunda du'aa'ii godhiif. Du'aa'iin hin irraanfatin, bira dhaabbadhu jechuudha. Yeroo salaattus du'aa'ii godhiif. 14, osoonii fi wanni takka hin taane, waan gartee akka gartee mufaaja'aa wanni hin taane, waan inni gartee hin eeyne takka garsiisi. Mufaaja'aa jechuun waan akkanaa jira, waan jaalala fidu mufaaja'aatti godhi jechuudha. Mufaaja'aa jechuun yaanii osoo inni firraa quban qabne waan takka jechuudha. Tolatti ooluudhaan wanni sunis jaalala tolchitii. 15, yeroo laalladhu, yeroo waa gaafattu, yeroo jaarsarraa haajaa ta'etti himattu, yeroo isa gaafattu beeki, gabaabdumatti qulfii jaarsa keetii beeki jechuudha. 16ffaan, dubartiif ta xumuraa, hariiroo teetii fi ta rabbii dammurin. Durri mata dureen dhiifama irraan deebi'a. Hariiroo teetii fi ta rabbii dammurin. Haaya, san booda hariiroo teetii fi haadha isaatiis hin murin. Fira isaa maxxanfadhu, fira keetiis maxxanfadhu. Hoggaa takka heerumte haadha gurbaan jibbin, haadha gurbaan jibbin, haadha gurbaa jaaladhu, abbaa gurbaa jaaladhu, hin jibbin, firraa eegi jechuudha. Akkuma fira kee maxxanfattutti kanaas maxxanfadhu jechuudha. Ammoo hariiroon teetii fi ta rabbii yeroo hundaa'uu hin muramin, bultii tee kasii tolchuu isa jechuudha. Haaya, amma jaarsaa fi dhaamsa dhaama. Ka dhiiraa mana dhaggeeffadhuuti. Dhaamsi kun warra dhiiraatiif. Tokkoffaan, yeroo hunda isiin mangistii teetii mana kee keessa jiru itti himi. Bulchaa keetii lubbuu teetan itti himi jechuudha. Beeksisiisii ati bar mangistii tiyyaa maal jettaniin gaa malika tana bulchitu, yaani mana kana keessatti. Nama kabajaa qabdu, nama gartee gatii qabu beeksisi yeroo hundaa'u. Akkas jechuun mangistiin kabajaa qaba. Nama kabajaa qabu mana kee keessatti isin mangistii teeti. Yaani bulchaa keeti. Hoggaan akkana siin jedhu isii si ajaja, isii manaan deema jechuu qiyyaa miti. Jaalalaan baanaan. Lama, عاملها بكل حب وحنان. Haadha mana keetii tana yeroo wajjiin deemtu, wajji hojjettu, jaalalaan rahmata godhuuf, isii rifachuudhaan jaalalatee wajji oof. Yeroo hunda hojiin tee tana haa qabaattu. Hojiin tee lamaan tana hin dhabin. Isii wajjin hoggaa manarraa deemtus, hoggaa mana dhuftus, hoggaa mana keessa jirtus, jaalala. Jechi kee jaalala hin dhabin. Hojiin tee jaalala hin dhabin. Rahmana hin dhabin. Si galtee? Sadii, yeroo yaamtu hunda maqaa bareedaan yaame. Maqaa isiin jaalattuun. Maqaa isiin jaalattu. Maqaa gartee bareedaa. Maqaa bareedaan yaame. Yeroo yaamtu jechuudha. Maqaa isitti bareedu. Kan isitti tolu maqaa bareedaan yaame. Feetu waan feete yaame, gasii beekaa, maquma bareedaan yaame. Afuri, yeroo hunda dhiira ta'uurraan deemin. Namatti gaafatama qabu. Nama obsa qabu ta'e, dhiirummaa ta'e garsiisi. Hoggaan akkana siin jedhu amala gaariidhaan. Dhiirummaa haadha mana keetii garsiisuun sookkataan isii tumuudhaa miti. Dhageessee ilma dhiiraa arrabsuudhaa miti. Hamtuutti yaaduudhaa miti. Dhiirummaa ta'e garsiisi yeroo hunda hoggaan siin jedhu aartees aara liqimsuudhaan. Itti gaafatama manaa qabaachuudhaan. Nama gartee dhiirummaa الرجال قوامون rabbi sii kanne sun agarsiisi yeroo hundaa'u. Dhiira ta'e jechuudha. Waa'uma xiqqishoo wajjin nyamnyamii fuula guuruu dhiirummaa ta'e hin balleessi. Nama dhiirummaa qabu ta'e. Nama gartee warra dhiirummaa hin qabne haa dubartii fanniseetuma jaalateen jaalatu hiikee hin hiiku. Rabbi isaan haa qajeelchu warri kanaa. Dhiira kanaan ta'in dhiirummaan ta'e yeroo na beekamtu, namni dhugaa aaree dhiirummaan isaa beekamu. Yeroo aarte aara liqimsuu danda'e. Mu'aamalaa gaarii, jaalala kannuu beeke. Nama gartee yeroo isiin gartee isiirraa waa dhufan namaaf qabuu beeku. Nama san ta'e. Shani, waan haaree himiif guyyaarraa jiruu ta'e keessatti gammachuu ta'eetii fi yaada keetis wajji hirmaadhu. Isiin yeroo gammaddees yeroo yaaddoo ittees jechuudha. Waan takka irraan dho'isin dhugaa hojii teessu jechuu barbaadeeti. Jaha, gammachuu irratti ol naqi. البهجة والسرور. Yeroo hunda gammachuu irratti ol galchi. Jecha gaariidhaan. Qalbii irraa waan bahu. Haa gammaddu. Jecha onnee teetirraa bahuun gammachiisi. Yeroo hundaa'u jaartii tee tana nama gammachiisuu beeku ta'e. Torba, دائما احرص على زينتك وملابسك. Yeroo hunda nama isii babbareeffatu ta'e. Ziinaa kee bareedina hin dhabin, shittoon dhabin, ilma dhiiraatiin baana. Huccuu dalagaadhaan dhufteen akka dalagaa irraa dhuftetti seenii dhiqadhu, ofirraa jijjiiri. Haa waan bakka rifeensa irraa wanni goggodhu barbaadus goggodhi. Qulqullina kee eeggadhu. Ilkee teessu waakkadhu. Qulqullina qaama keetii guututti eeggadhu. Qulqullina uffataa eeggadhu. Nama bebbereedu ta'e jechuudha. Nama bebbereedu ta'e, akkuma isiin si bebbereedu feetutti bebbereediif jechuu atiis. Saddeeti, wanni jaartii tee tana beeksisuu qabdu, haati isii haadha teetii. Haati isii tana haadha tee ta'uu beeksisi. Haadha teetii fi haadha isaa ta'ee haadha teessa lamaan jidduu wal dhabiinsi hin jiru. Abbaan isii abbaa keeti. Abbaa keetiif abbaa isii jirtuu faallaan hin jiru, wal dhabiinsi hin jiru himi. Himiif. Yaani akkaan haadhatii jaaladhuttiin haadhatee jaaladhaa. Akkaan abbaa kee jaaladhuttiin abbaa kiyya jaaladhaa. Dhiifama. Akkaan abbaa kiyya jaaladhuttiin abbaa kee jaaladhaa. Akkaan haadhatii jaaladhuttiin haadhatee jaaladhaa. Addan baasin jechuudha. Waan kana ibsii fi hojiinis garsiisi. Sagali, yeroo hunda haadha warra isii dubbisi. Wal quba qabaadhu. Haa warra isii tanarraa fuute, haadha isii, abbaa isii, obboleeyyan isii, warra isiidhaa ziyaari yoo sii mijjaawe, yookaanis bilbiliif, wal quba qabaadhu, jaalalti teessan akka addaan hin cinne. 10, hojii manaa hunda wajji hirmaadhu, isii gargaari. Itti gaafatama ijoollee fi nyaata godhuu fi uffata dhiquu kana kophaa irratti hin dhiisin, gargaari. Wajjitti hirmaadhu, waa garii gargaari. Yoo isiin huccuu dhiitu ijoollee farraa qabuudhaan, hoggaa isiin nyaata gootu waan takka godhi, feetu nyaata godhi, feetu huccuu dhiqe, feetu ijoollee irraa qabi. المهم gargaarsa ta'iif. Mana kana keessatti kun hojii isiitii ana alaan dalagan jiin hoggaa mana jirtu dhufteemi gargaarsa ta'eef jaartii teetiif wajji hirmaadhu. Haaya, 11ffaan amaana, nagaya. Akka nagaya si biratti nagaya agarsiisi, nagaya akka qabdu jaalala agarsiisi. Yeroo hunda isii gammaddee akka jiraattu godhi. Maaliif akkas bagaan isa kanatti heerume jettee akka isii yeroo hunda gammaddu godhi, hojiidhaan agarsiisi jechuudha. Bagaan isa nama kana filadhe, bagaan dhiira hundarraa isa dhiira hunda keessaa isa kana filadhe akka isiin jettu godhi. Yeroo hundaa'u kana haa jettu jechuudha, amala keetiin hojii teetiin agarsiisi. 12, yeroo hunda du'aayii godhiif. Waan isiin hin feene irraa fagaadhu. Waan dandeessuun isii gammachiisuu yaadi, waan dandeessuun akka isiin gammaddu godhi. 13, yeroo hunda nama isii bira jiru ta'e. Yeroo dalagaa deemtees oduu isii qoba qabaachuudhaan, hoggaan akkana isiin jiru basaasii jala dalagii osoo hin taane, bilbiltee nagaa naa qabdaayii, fayyaa naa qabdaa jettee qoba qabaachuudhaan jechuudha. Nakhee humnaaweetiin jira, si yaadeetiin jira, si maraadheetiin jira. Bar ganama kana bira gabbaate, ganama kana dalagaa dheeyte, si yaadee bar, si maraadhee bar, dachiin na dukkanoo bar hedduun akkan agarsiisi jechuudha. Bilbiliif fedhe, mesejjii ergiif, sun dalagaatii yaami feetu waan feete jiin, garuutu akkana si biraan jiraa agarsiisi. Yeruma dalagaa deemtee hoo ummanni maamataa waliin dubbisu baatii dhiisi. Haaya, ani guyyarraa hin baana, guyyarraa meesejjii ergitee fi yookaan bilbiltee fi oduu isii quba qabaachuu, nagaya qabdaa, maal irra jirta, haala isiin irra jirtu, yoo bakka dalagaa jiraattes jechuudha. Haaya, 14, jecha oggaa dubbattu yeroo dubbattus filadhu. Jecha oggaa dubbattu yeroo dubbattus beeki. Keessaafuu yeroo isiirraa waa barbaaddu fa'a, akkatti waa irraa barbaaddu beeki, yeroo waa irraa barbaaddus beeki. 15, akka isiin qalbiin isii dhaw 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 jettu godhi. Yeroo hundaa'u akka sii rifattu, akka sii laaftu, yeroo hundaa'u akka sitti yaaddoytu godhi. Akka hoggaa ati ala jirtu saa, yeroo ati duru dalagaa irraa galtu san, yoo ati hafte bilbilaan ala dhaabbattee si eeytu, akka onneen isii yeroo hunda sii jecha dhawattu godhi. Onneen isii sii jecha, onneen isii ka sii jecha agartee jettu godhi jechuudha. Akkana jechuun ni beeyta gaatu sitti himu. Yeroo ati gartee turte, arra eessuma kute, arrumaa naame, arra maaltu mudate, dhiiroo maal ta'e, maaliif hin dhufini jetti. Akka jaartiin akkasii si jaalattu godhi. Jaalala kanneef, kannanii fudhatan, kannii fudhadhu jechuudha. 16, ibaadaa rabbii keessatti isii wajji hirmaadhu. Akkami wajji hirmaatan jaartii wajji? Quraana wajji qara'uu, soomana sunnaa faa wajji soomanuu, kaatee faa sunnaa wajjiin salaatuu, leeylii faa ati imaama taatee fi isiin si duwwaa naa salaattu, yeroo wajji teessanii quraana wajji qara'uu. Dhageesse ilma dhiiraa, akkasi sirra ciiftee kaa wajjiin teessanii banattanii qara'uu feetan, akka feetanii qara. Almuhim quraanas wajji qara'uu, wajjiin hirmaachuu. 17ffaan, ilma dhiiraa yeroo hunda rabbi sodaa, nama sodaa rabbii qabu ta'e. Isii wajji jiraachuu keessatti, waan isii wajji hojjettu keessatti nama rabbi sodaatu ta'e. Jecha si afaan ba'u keessatti, hojii keessatti, nafaqaa keessatti, uffata, waa hunda keessattuu ati amaanaa rabbiitii isiin tun beeki. Wanni beekuu qabdu yeroo hundaa'u isiin tun amaanaa, yeroo hunda amaanaadha. Amaanaa rabbiin na bira kaayee yeroo hunda nama beeku ta'e. Kitaaba rabbiitiif sunnaa nabi Muhammadiiniin fuudhee nama kana beeku ta'e, yeroo hundaa'u nama kana beeku ta'e. Ilma dhiiraa na dhageessee kabajin dalatana. Abbaan isiitti laffe'ee guddise, amata 20 abbaan itti laffe'ee guddisee sii kanne, kabaji. Amaanaa rabbiiti, jabeessi, jaalala kanniif. Akka isiin si jalaachin deemne godhe. Yeroo hundaa'u jaalala kanniif, dogongora isii irra dabre. Ilma dhiiraa na dhageessee, fuutanii ta qabdan haqa isiif irraa eegaadha. Rabbii jecha isii kaddamaadha, isiinis rabbi sodaa jecha jaarsa kee kaddamii. Eega wal fuutanii bultii jaartanii, dhiirtii jaarsa keetirra waa beeku. Ka jaarsa keetirra bareedu, ka jaarsa keetirra haasawa beeku guutu, garuu keetuma kana jabeeffadhu. Jaartiin jaartii teetirra bareedu, ta jaartii teetirra haasawa beektu, ta jaartii teetirra barnoota qabdu, ta waa hunda qabdu guutu, eega filatte teetuma jabeeffadhu. Eega fuute booda wanni kun isinin mul'atee bultii teessan hin balleessinii, nama sadaffaaf irraa eega. Nama sadaffaadha. Nama bultii teessan laaqu ifirraa eegaadha. Bultii teessan jabeeffadhaadhaan ja'atii, ka bultii jaartan bultii bareeddu Rabbi isinii haa godhu, kan jaarinis bultii bareeddu Rabbi isiniif haa kennuuti. Warri share gootan khayrii hunda Rabbi share isinii haa godhuuti.